Inni baay'ee bareeda gaa, huccuu ispoortiin tun baay'ee takkana jalaa xurooyte. Tolcheetiin miicee kaa'u shaashaa godhee ispoortii babbararuun qaba. Bakka bishaan kun bareeda. Bareedaadhaan. Aboo, bishaan numa bareeda gaa, tima qaba malee tima. Waan kana ofirraa keessa haree huccuu ispoortii tana likki miiccadhu malee. Aboo, fincaan naqan. Faaya amma. Bishaan kanatti dhiqadheeti faaya. Hay, sabbo maali tun? Yaa? Huccuu. Haadaan hidhan isa? Mee? Maal isaa barreeffama qabdi haa? Way! Laa ilaaha illallah. Meenumaan laalaafichaa. Tanaan bakka adeemee ispoortiin isin barsiisaa jeenii jararraa maallaqa fudhuun qabu, akkaan itti hojii uummadhu dhabeemi. Ah! Way way way, bar rabbiin na badhaasee, way way way, annarra na badhaasee. Yaa! Amma ol deemeetiin bakka adileen takka ni jirti, beektaa? Eessan irrattiin bakka ijoolleedhaan. Ijoollee yaamee kaa ijoollee. Eeganti wayi na beekaa. Nan beeku bara. Kottaa jeenitiin akka bakka addaa tokkotti utaalee ijoollee agarsiisee. Hojii uummachuun qabaan jee. Aboo, rabbiin barraarra. Uumaa bula kana na fidee. Ma deemuu qabu. Ee. Hayi, boo, maali? Mee huccuun tiyyoo? Huccuun tiyya tahin ammas kaadhee kuti eessa kutte? Ajaa'iba, ajaa'iba! Huccuu miila baafattee inumaa isin dhabamuu eegalte. Mee maal taatan, huccuu miiccadheetii laga kana dhufe eessa kutte? Ganda kana dhiiroo hattuu jiraasa. Gamanatti illee nama tokkollee waan agarre. Eessuma dhiiroo, eessumatti hin kutan. Wayinumaan fiige. Ah. Maallaqumaa jeetiin akka fiige. Usati numaan baasa amma ganda kanarraa. Baasuun qabaa bakka. Maal abbaa isaanii ganda kanarraa baasuun qaba. Dhiiroo, amma akkamtuu naa mala. Asiin hoyoon ol deeme dirreedha. Abbaan huccuu sanis hin beeku beektaan. Abbaan huccuu sanis yoo na dhufe hoo. Nan dhiise yaa. Ani fifuun beeku namaan saruuf deema. Namni tana qabu moo na caccabsa yaa. Ah, yaa akka maan ta'a. Dhokadheetiin bakka mala kana dhiisuun qabu, rumatti hin caccaba malee. Huccuu tana kaadhee xullup xullup. Akkasitti lolu taalaan huccuu tana kaadhee. Ammumaan akkatti xabshaa malee ganaan fidee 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 maallaqa akkas kisha kanatti guuttadheetiin qamisatti illee naqadheetiin deemadhaan mana baankiin geeffadhu na laatanii. Iyyaa, mamma achi deemee lallaba sammaan qabuumi afaanumaanaan akka samman lallabu. Yoo warra ganda kanaa, ispoortiin dhuftee kottaa baradhoo. As koottaa, gatiin seensaa qarshuma 150, yoo waan 300, kan qabne 200. Koottaa, kunoola ispoortii dhaggeeffadhaa, waan addaa ispoortii dhufee koottaa. Maal jaansa laga keessaa bar lallabaa malee waa takka hin dhageenye bara. Aboo, ispoortii karaa jaan boo, ispoortii karaa siisuu dhufeen sababa maaliif beeno? Aboo, maastara dhufe. Aboo, beene, akkuma lallaba ispoortii, waa'ee ispoortii illee tuttuqee jira na fakkaata. Dhaynee laallaa. Kuni laallaa qoy mee. Aboo, jolgaan kootu meesii waa lablabuutti jiru waan ta'eef gara ispoortii kana dhannee laalla. Maali maali? Maal beennu, maagiraafoonii ta'e sagalee afaanii ta'e hin beennu, asii lablabaa jira, dhannee laalla. Alla alla. Bittee gurra kana nu duucha boo gurra. Duunee aboorra milkooylee, ispoortiin nu seente. Dhufne. Saboo amma waan jaan dhageesse lallabaan gurgurdaa nama baate isa wal ga'ee afoosha lallaban moo duula ba'aa jan maal jansa? Isa ispoortii baradhaa jee tokko lallabu jira maal? Ispoortii baradhaa? Ay, duba kan ispoortii ganda kana keessa nu baramte nuti maal akaafnaa miti deem kan nuuni ispoortii deena. Dafnee dhayinee qaraanee akkana jechuu qabna. Akka akkana nyaanisa? Namni gizeen silkii keessa laalu akkana fadhaan. Ay, boon irraa achi deemee hin dheeniiti. Duba maanta na gurbaa bakka lallabu dhageessee lallabaan san dheessa. Akkana gamanna fakkaatti garuu baradhaa jechuun gurra na baatee gammachuun garaa na guuttee Baradhaa maraadhee sun baradhaa sun barumsamu. Tamaarii baan ammoo maal dura dubaafattee? Waan as gubbaan fiigan san na fakkaata. Waan akka gubbaan fiigan sammoo. Kottu qara'uu qabna amma Bakka yaani. deemnuun maal akaafnaa miti nuyi. Hai, saboo gamanaanis moo? Hai, asiinis moo? Hai, ba. Saboo namni kana qabu deemu moo kanumaan ayyaamee na dhufe? Yaa? Anumaa ayyaame. Amma akka nama ispoortii beekuttiin kophee irraa beeku. Wata. Dhageessan. Maal ispoortii jennaan dhageenye nu dhagaa. Eh? Ispoortii. Eh? Dhageessanii? Ispoortii dhuftanii? Wayi jaallan fi wata. Dhuftanii? Maaliif dhuftan? Ispoortii jennaan dhageenye dhufnee bara. Ispoortii dhaan dhufne. Ispoortii dhufne. Lallabaa dhageenyeeti. Akkasitti ispoortii barannee dhufne. Lallabaa dhageessanii? Lallabaa Warra akka nama kan maal lallabee dhageenye. Wallahi. Hai. Anaanaa jira taphaan yoo. Afaan lallabdee? Eh, ba dhisa dhisa. Akkam nu Maal ni gara bareeddi? Dhisa. Dhisa. Gurra gurraattii dhaasa? Maal isa? Narra eegu. Dhuftanii mi? Qalii yeni fuutanii? Ana kabarate kana ilaanii dhageessanii? Aya wanni hin jiru. Fitanni amma isin. Fitanni ammoo. Bishaan keessa akka kan qabdanii. Waan Hojirraa dhufne hojirraa dhufne. Nama hedduu finna, nama hedduu si finna. Abirraa namu anuu komaa xiyya nama shannen fide. An nama 10, an nama 10. Nama 10 finna. Amma ispoortii seennaa. Ispoortiin bareedduudha. Akka dhadhaabbadha. Galgala immoo qarshii 300 fiduu baannaan Komaa ni finna. An 4 ni. Ispoortiin tun. Ispoortiin an amma akka inni agartan tun hurkaa meeqa fixadheetiin fide laal. Waan sabaataa miti dhakaa meeqa irraan utaaleetiin hidda meeqa seenee zayituuna meeqa keessaan burraaqee fidee dhufeen. Akka keessan kanatti akaafumarraa keessatti hin dhufneen. Maaster dura wal barra maqaan kee eenyu dura maaster eenyu dhufee naan nama dhufe nama yaamnu. Maqaan kiyyooma. Maaster eenyu dhufee inni nama yaamnu. Maaster Kaddoo. Maaster kaddoo inni nama yaamnaa jechuudha amre. Maaster Kaddoo. Kaddoo jechuun kabararu jechuudha. Hamma natti hin dheereessina. Ayyaa ayyaa ayyaa. Maaster. Tokkotti ni himna maqaan kilaba keenya kana. Eebaa. Kilab. Maqaa kilaba keenyaa. Maqaan kilaba keenyaa namni sin gaafate. Leebaa kilab. Leebaa kilab. Qursuum jee. Leebaa kilab jettan. Bakka takka jettan. Meeshaa osoo isin hin jedhu. Leebaa kilab. Ji. Leebaa kilab. Ji ammallee. Leebaa kilab. Qursuum. Leebaa kilab. Qursuum. Leebaa kilab. Qursuum. Leebaa kilab. Amma kana. Sosoos qaama uwwisu. Sosoos. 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 Wal godhee wal godhee. Jime. Ji. Takka nama ni tatu maali? Takka nama ni tatu maali? Ispoortii. Qaama si jabaat. Ajeem. Maal? What's up, up, up? Maal? Maaster maaliin balleessi? Jabaat dalaal. Ija baatanii? Haa. Sosoos. Namni wayiiti ispoortii. Daamuu dhufne daamuu dhufne. Maaster tartaraan nu dhiittaasa. Eh. Arja? Dhiiroo akka kan maanjaa. Eh? Maanjaa. Daran jetta. Laa. Akkasii. Inshallah. Hai. Saboo maali wanni kana utaala? Hai hai is maali hai huccuun san huccuu xiyya na fakkaata. Huccuun gurbaan dheeraan kun ofirraa qabu kun huccuu xiyya fakkaata. Huccuma xiyya fakkaatti jalaa gubbatti. Hai. Mee usa. Dhiiroo maali ispoortii nama qaraasu jira? Dhaqeetiin gaafadhe yoo ka ispoortii taatu taate seenee suutatti ilaala qabattuun xiyya maqaa boonsaa Ibroo joo qabdi waan taateef dhaqeetiin suuta dhaqee galmaa'ee yoo nama galmeessanis galmaa'ee ilaala. Allah. Leebaa kilab. Leebaa kilab. Dhaabadha dhaabadha. Hai. Aboo. Ay galmaa dhufte. Galmaa ofiin dhufe. Maaliin galmaa? Maal? Ispoortii. Ispoortiin galmaa? Ispoortii galmooteeti. Akka yoola tanaatti utaalta amma yoolaan tunu. Maali ispoortii maqaan maali ispoortiin? Ispoortii tana moo? Seena faa dura sitti himna. In seena? Maqaan hin galmaa? Maqaan hin galmaa? Amma qallaaluma. Akkaan itti baradhetti isin barsiisu qarshuma 300 kabaltu. 300 bichaa? 300. Bakka amma harkaan qabu yeroo galgala yeroo biraatiin fida. Osoo tunu si galgaluma itti yaaqina maaluma ciiseen tun galgala fidda? Leeba kilab! Leeba kilab! Leeba kilab! Dhaabadha. Bakka dhaabaadha. Hai hai. Qabattoo tana isaa bitatte. Maaliifoo? Qabattoon tun. Qabattoon tan? Maqaa eenyu? Boo sun himuun beektu waraansi. Maqaa eenyu qabdi? Waraansi leewus. Waraansi leewus seeta? Ee kan beektu. Takkalte siif bita qarshii 5,000 kafalta. Maali tun? Digiriidha. Way hin beektu. Maali? Uleedha fa. Uleedha tun? Laal maali jechuudha? Laal amma. Awwa tun huccuu xiyya fuutee akka ijoollee leebaa kila bu'aa Waan joo dhaggeeffadhaa. Xiyya huccuun tun amma lagarratti osoo. Mee dhaabadha. Mee dhaabadha. Mee bakka kanaa takka. Iddoo oolame. Akka jiru utti yaaya. Anaa gadi isin barsiisu. Iddoo oolame malee. Ijoollee adda. Dhaabadha. Boo asii tun xiyyaan qaanfattu bar. Zooyituna meeqa miilaan fuudheetiin fidee bar. Eessa? Osoon dhakaa caccabsu. Bakki inni amma reefu haadhisinuu bakka zeeti huccuun tun amma xiyya. Baasi amma baasi baasi. Akkamittiin baasi? Barsiisaa keenya qabe kaa. Amma haasawa dhiiseeti. Baasi. Huccuu xiyya sana moo? Ee baasi. Hin baasuun siin jee huccuun xiyya. Ajaa'iba. Baasi kaa. Huccuun xiyyaan siin jee. Baasi kaa obbo namni baasi. Akkamittiin baasi? Tafi baasi. Hin baasu haa? Baasi. Koo xiqqaa. Wayi. Leppa. Aboon irraa qaba irraa qaba. Baasi yoo deebi. Baasi horii asi. Baasi. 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 Okay. Eessaa fuute? Eessaa fuute? Eessaa fuute? Eessaa fuute? Yaaboo nan ajjeesin. Eessaa fuute? Iddootti nama akka bararu. Baasi. Iddoo nama akka bararu. Baalage. Iddoo nama akka Maal bararu. godhu jirta? Uummata kana maal godhu jirta? Maal godhu jirta? Yaaboo. Maal godhu jirta? Nin saama jeetiin. Maal saamta akkam jetteeni? Laal ispoortiillee waan beeku. Fuudheetiin ijoollee bakka irraa shawwatee 300 galgala naaf hin ijaani. Sanirraa fudhachuudhaaf. Duuba ati haa ispoortiin beekne uummata hawaasa akka dararta. Baas mee tabi. Wayi qophoo. Baas. Qophoo bareeddu sana moo. Baas. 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 Yaa warra isumaa jabaan na qunname. Baas. Wayi. Ganaa waan akkana itti deebita? Ittiin deebu. Hin deebu. Yoo itti deebite hoo? Ittiin deebu. Uummata kee dhiifama gaafachuu qabdi. Nin gaafadha. Hayi Ganaa bara ittiin deebu hin jee lafeen baqulee naa waraantu isa ittiin deebu. Ittiin deebitu gaa? Ittiin deebu lafeen baqulee naa waraantu. Hayi akka yoo itti deebite hoo? Yoo itti deebite hoo? Yoon itti deebi'e moo ilkee xiyya irraa coraa naa fuudhu. Akkasii? Amma bara ifa abaaruu jirta. Dhugaa ittiin deebu jime? Dhugaa isa ittiin Wallaahi ittiin deebu ji. Rabbi qoreen dhoqqee keessaa naa waraantu ittiin deebu. Akkasii miti bara ifa abaaruu jirta. Wallaahi ittiin deebu ji waan akkana. Wallaahi ittiin deebu ji haa kottu. Dai wallaahi ittiin deebu ji haa. Wallaahi. Ittiin deebu. Itti deebitaa kana yaa uummata keenya nama akkanaa kanaatu nama shawwatu jira. Hawaasa keenya miidhaa irraan ga'u jira. Qahumaa takka hin beekne uummata keenya shawwadaa jechuudha. Huccuu adda addaa bartu ni hodhamti. Hodhatee uummata keenya shawwata. Saniifuu baalageen akkanaa silaa ni hun jirtu yoo ka jiraatu taate hin dhabamtu dila jechuudha. Nama saamuun waan hin barbaachifneef ganaa waan akkanaati deebitee beekadhu. Ittiin deebu. Ittiin deebituu miti. Kana ittiin deebu. Ispoortii ati eessatti akkasii baratte? Ati ammatti sanii dhiisiti. Waan akkanaati hin deebiin. Ittiin deebu. Dalagadhuuti gajjiiti hojii ta'e likki ishaa godhiiti dalaga. Hattuun biyya Oromiyaa tana keessatti hin guddattu. Dhageessee? Ganaa takka yaada kana qayyaree bakka ganaa waan akkanaati hin deebiin. Ittiin deebu. Deema. Baalage. Huccumaan harreefuun hin miiccadha jee. Unoo fuudhee asii uummata yaa kilab leebaa kilab jaa. Awoo kana hattuu daarota. Hai, sa ijoollee gartanii gubbaan san dhugaan nama ispoortii baratee miti duraan nu shawwate amma rabbiin nu baase. Nu shawwate hattuu dha maallaqa godhachuu deema. Amma dhaggeeffadha. Gurbaan san takkitti maan dhufeeti gurbaa akkas godhee nullee samirra gubbaan nu fiigee nu ari'ee saabuun isaa yaanii harkatti yuutuubii garuu tan ta'u lugaa. Qabattoonu maqaa isaa. Qabattoonu boonsaa bira jetti garee. Boonsaan garuu duraan inni maqaan isaa rifeensa gashee qabaati. Dhiira firaa jiree? Gartanii isin? Firaa jiree? Firaa jiree. Abaddeen namni san isuma malee namni akka gubbaan fiigu. Namni akka hin jiru. Kan barri isa jiran jira du'eetiin kila. Alla alla. Garuu anka takkitti jeetiin fiigee bargaawan. Ani gaafadhu giseen asii gara galu inni biraan isin dhabeera giseen asii gara. Gurbaan gisee kana yoo taakudoo duraan immoo boqoloo irraan gartanii akkaniin mataa fi hudduu isaa bakka itti wallaaleetiin. Abbaara geedda. Manaama kee jira fakkaatu dafnee si yaa qabne gurbaan yoo isin dhundhuu fedhe diba. Miila washee godhate. Gurbaa dheeraa guddaa nuqas godhe. Dhugaan nu dhiisu. Dhiira gurbaan ajjeesu tokko godhe. Dhugaan nu beene darbu nu Goosa gurbaan baala gadi nutuu gisee garee biraan kun gurbaan kana. Akkasii nu shawwadee moo. Amma ka gurbaan nu dhufa amma haa nu qotta. Sana siqaate ma mucaan.